لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمة إسلامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gorsa tokko kaniin durri wanni gorsi irraa dubbannu sodaa rabbiiti. Dhaamsi kiyya durri ruhee xiyyaaf eegaan sodaa rabbii dhaame, isiniifis sodaa rabbiitiin dhaama. Eegasii wanni irraa dubbachuu deemu obsi jaa. Obsi jechuun quraana keessatti rabbiin bakka hedduutti dubbatee, واستعينوا بالصبر والصلاة. Yaa ilma namaa, hidhamtuus, rakkattuus, tumamtuus, diiniif jecha jechuudha, rakkoon si dhuftuus, hojiirraa ari'amtuus, dhukkubni dhukkubsattuus, rakkoon feete yoo si dhufte, rabbiin hundaafuu obsaan dura gargaarsifadhu jedha. Obsaan aanan sa'a goromsaa dhugaa jette Oromoon. Sa'a goromsa kaganaan dhalin eeggateeti aanan isaa dhuga jechuudha. Obsa santu aanan sana akka eeggatee dhugu isa gooyse. Tanaaf rabbiin واستعينوا gargaarsifadha. Maaliin? بالصبر, obsaan. Yoo hojii dhabdees, miskiinummaan si dhuftus, obsi, sossoho godhaa obsi jechuudha. Yoo hidhamtees obsi. Hojii diin kee gallakkisi yookaan ati diin kee harkaa qabda lakki jaanii yoonii fi gartee ummanni si walga'ee kiristaanni hojii irraa si baasellee, ahbaashiin yoon gartee ummata si kaaftellee, obsi jechuun waan si dhufaa hundarratti obsi. Duwwa eegas yoo rabbiin obsaan gargaarsifadhaa, salaataan gargaarsifadhaa jemmas, yeroo shananuu masjida irraan dhabamin jechuun salaataan gargaarsifadhu, salaata sunnaatiin heddummeeffadhu jechuudha. Hojii yoo dhabdees obsi, yoo gartee rakkoon sirra dhuftees obsi jechuudha. Tanaaf mee obsi kun maal akka ta'e waliin irraa dubbannu. Rabbiin إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب jedhe. Kan gartee akhiratti illee mindaa guddaa argatu, warri gartee suwaaba guddaa argatu kan obsee je. Obsa rabbi nu haa kennu. Obsi barbaachisaadha. Obsi barbaachisaadha. Mokkorri immoo waan hin oolamne. Rabbiin akka jee, alif laam miim jeeti, أحسب الناس, selmi namaani seha ni yaada, أن يتركوا, lakkifamuudha seehanii, أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Amanne, amanne, rabbi jala butamne, karaa tooyidaa qabanne jaanii osoo mokkoramne hulaa kaanitti kadabran seehanii, mokkorri waan hin oolamne jechuudha. Maaliif rabbiin wani mokkorruuf maali jee rabbiin? وليعلمن الله الذين آمنوا ها وليعلمن الله المنافقين. Warra dhugaan amanee fi ka munaafiqaa, ka gartee yoo dalagaa irraa ari'an salaata dhiisuu fi ka yoo gartee mokkorame mokkora sanirratti obsa didu sallaaruuf jechuudha. Obsa jechuun yeroo duraa si musiibaa si dhuftu irratti obsuu barbaachisan, du'a ta'uu waan fedhe irratti jechuudha. Mee tanaan waliin haa laallu obsa jechuun. طيب, obsa jechuun maal akka ta'e, obsa hoggaa jennu rabbiin bakka hedduutti obsi waan ta'e dubbatee jira jechuudha. Tanaaf mee waliin haa hordofnu. Ummata Islaamaa, ilmi namaa kun jee obsa barbaachisa. Balaa rabbiin ni buusa. ينزل الله تعالى على الناس. Rabbiin balaa ilma namaa kanarra ni buusa. ليميزهم, akka isaan adda baasuuf jechuun, munaafiqa irraa kophaa mu'min akka isaan godhuuf, akka isaan laalu. فيعلم الصابر المحتسب, nama obsee ajrii rabbi irratti rabbi irra haa eeggatu, kayoo dalagaa irraa dheenis obsu, karakkoon itti dhuftus obsu laaluudhaaf. ويعلم, akka beekuuf, القانط, karahmata rabbii irraa muratuu fi karahma gartee qadaa aboo rabbumaan na fide jee qadaa wal qadaritti kan amanu laaluudhaafi rabbiin hojiirraa illee nama ari'a, nama mokkoraa jee. Rabbiin mokkorini. Duuba mokkorri kun كفارة لذنوبهم. Rabbiin isaan mokkoruu kun dilii isaanii rabbiin isaaf araaramaa jee sababaa mokkora kanaatiin jechuudha. ورفع درجاتهم, sadarkaa isaanii isaaniif ol fuudha jechuudha. Sadarkaa isaaniiti isaaniif ol fuudha. من أنواع الشهادة ينالون, ragaa gartii adda addaati harkatanii je, shahaadaa jechuudha. Maaliif? Waan obsaniif jecha jechuudha. وكذلك ينال أهلهم الأجر العظيم, warri isaaniillee akkasitti aaliin isaaniillee sawaaba guddaa harkatanii je. Maaliif? إذا صبروا, waggaa obsan musiibaa isaaniirra jechuudha. وإما أن يكون فيهم الكافر والفاسق, yookaan kaafiraa fi faasiqni isaan keessatti ta'uudha. Kan gaarii rabbiin goone Haadisaan iqaaba isan qixaatuudhaan mala jee intiqaama min Allah. Rabbiin gartee ummata kanarraa kafalachuuf isaan ummata kana isaanirra moo'isaa jee. Yeroo kanaas mokkora jechuun. Walilmuslim muslimaaf ni jira yajibu alayhi alla yahzan. Hin yaadda'uun hiraaruu dhabuun barbaachisaadha ummata islaamarra jechuudha. Lihalaaki man laysa bimuslim nama islaaman ta'e rabbii yoo halaake xaaqiyaa rabbii yoo halaake akkan hiraarra ummanni islaamaa lianna man laysa bimuslim namni musliman ta'in fasabruhu falaysa mawtuh sababan obsi isaa obsuun du'a isaati falaysa mawti du'a isaatiin miti sababaa isarra yaadda'uutiin lianna kulli hayyin masiirul mawt namni jiru hundinuu du'uun isaa beekamaadha. Namni jiru hundinuu du'uun isaa beekamaadha. Karaan du'aa isarratti barreeffamaadha. Laakiin kawnuhu maata alal kufri kan silaa namni yaadda'uuf nama kufrii irratti du'e kan kaafirummaa irratti du'e kan amantii jijjiiree du'e sanii kan nama iraarsu. Qabla an natamakkana osoo nuti hin arkatin wanni kaafira irraa yaaddoonuuf tana jechuudha. Nahnu almuslimiina min irshaadi. Nuti islaamni nama kaafiraatiif yoo du'e hiraaruu hin qabnu. Garuu wanni nu hiraarsu nama san isaa jiru wayi diin irratti da'awaatti goone jennee faa yoo hiraarre malee waan biraatiif nama kaafiraa irratti hiraaruun hin ta'u jee hin barbaachisu jechuudha. Maaliif da'awaan nama hundaafuu barbaachisaadha jee. Tayyib islaama barbaachisaadha. Maal ta'uun waan rabbiin itti fide hunda irratti obsuun yeroo hunda amma amma irratti obsuun barbaachisaadha jee. يجب علينا نرتب واجبا أن نصبر عليه وهم درت أبصون ولا يذهب بنا الحزن حرار نوم ربو كل مدى حراركم فوري وصنا نباس ربو أبصون برباجسا لأن في سقوط هذه الطائرة آية للناس ما كينياف طيارة فاران غرغلت ربين طيارة فانس غرغلتو مخينان فا غرغلودان وانا تدا خنا غيستي ربي وني غروف نم تكو خوجي غاري رجل الراري مهدمون mokkora gartee rabbiin nama gartee dandeettii isaa keessa gallan laaluu fi je. Kama qaala ta'aalaa an sufun doonii irraa dubbatee rabbiin akka je ومن آياته الجوار في البحر كالعلم laal milikeeta ayata rabbiitii irraahi dooniin tun kaatee nagahaan bahara irra deemuun milikeeta jechuu urjii laallattee isiin deemuun akkamiif yoo jette iyyeeshaa yuskinirree fayyadulin rawaakid Allah yoo fedhe qilleensa fideeti isii tana garagalche doonii tana maaliif sanga keessatti aayataatu jira milikeetaatu jira nama obsuu fi nama rabbiif galata galchu jechuudha. Yookaan hoo aw yubiqohunna bimaa kasabuu rabbiin kun yoo fedhe goma isaan hojjetaniin isaan alaaka jalma namaa kana garuu waa hedduu irra namaaf dabraa jira. Silaa akka namni dalagee nama kan halaaku taate nama takka addunyaa irratti nambisu jechuudha rabbiin. Nama kana akka inni dogongoreen badii inni dalageen silaa rabbiin halaake tokko addunyaa irratti nafu garii gartee hojii isaaniitiin rabbiin isaan qabaa jira jee. Gariin warra dabraa jira jechuudha. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا akka beeku warri moromuus ayata rabbii keessatti maa lahum min mahiis gartee bakki irraa hafiinsi hin jiru bakki irraa dhaqanis hin jirtu halaakni rabbii duniyaa irrattis akhirattis dhufuun isaanii beekama jechuudha. Maaliif rabbiin beekuu barbaachisa. Famaa uutiitum wanni isin harkattan yaa kuffaara yaa munaafiqa yaa ummata hunda jechuudha. Min shay'in famataa ulaayati duniyaa wanni isin harkaa qabdan hundinuu kaafira ta'eef muslima ta'eefu jiruu gadhaantii waan jiruu addunyaatti hin jiraatanii waan akhiraatii miti. Garuu immoo wamaa indallaahi khayruun wa abqaa waan harka rabbii jiru waan gartee yoo dalagattan rabbiin isinii ol kaa'uutu kanarra isiniif caalaa jedhe. Maaliif eenyuuf nama rabbi irratti hirkateef jechuudha. Har'a qabeenya biillaa feete qabaattus waan xayyaaraa fi addunyaa waan qabeenya addunyaa irraa qabaattees tan akhiraata rabbiin si ol kaa'u santu siif irra caalaa jedhe nama rabbitti amanee rabbi jala butamu jechuudha. Tanaaf rabbitti amananii jala butamuun barbaachisaadha. Rakkoo dhuftu hundarrattis obsuun barbaachisaadha jedhe. Ammas yaa ilma namaa beeki أن الله ربي كني قريب ديورا يجيب دعوة المضطر دعائنا مركته نك بلاج. طيب ربي والله تعالى لا يبعد عن الإنسان المنا مرة فقط كتكلم إلا إذا أبعده هو عن الله تعالى. المنا ما هو يا رب الرافقات ملي ربي المنا ما أنا رافقات وجي هنكما ترتدياتو كما ربي سديات هذه مالف Nama gartee gama rabbii dhiyaate rabbiin isitti dhiyaachaa deemaa jee. Tayyib, yaalma namaa. Yaalma namaa rabbiin akki jee. وإذا سألك عبادي laal gabroottan kiyya hoggaanii fi na gaafatan anarraa hoggaa na gaafatan jechuu ani yoo rabbiin si jira jedhanii rabbiin kun nu dhagaya jedhanii yoo na gaafatan ani isinit dhi'oodha du'aa'ii nama na kadhatee isiniif hin qeebala jiin dura natti amanaa mana kadhachuun duratti akka qajeeltaniif jechuu namatti amaneetu isarraa waa fudhata jechuu. Tanaaf wali'anna al-huzn hiraar kun kan gartee wanni inni nama fidu wahshaa hoba nama godha osoo nama hojjetee suuti akka yaadaan si qochiisa ibsi wallaalchisa salaata illee yoo salaatte amma salaatti wallaalta qalbii teessi daga inni shayxaana irraa waan ta'eef shayxaan rajiim irraa waan ta'eef jechuudha. Maaliif warri hiraaroo warra rabbitti amanini jee walaa yuhibbu an yaraahum nashiixiina lixaatis shayxaanni akka gartee isaan mirqaananii ibaada rabbii godhan waan hin agarreefi hiraar kan ilma namaatitti fidaa jee akka namni hiraaroo godha. Hiraar kan irraa fagaadhu hin hiraarin jechuu yaa ilma namaa. Hin hiraarin waan dabreef hin hiraarin takalee dabarteef hin hiraarin ta boru dhuftuufis waan fagoo jirtu hin hiraariniif takkittumaa irraa keessatti gammadi jechuudha. Guyyumaa irraa jabeeffadhu guyyaan kee kanumaa irraa kana ka dabre silaahuu waan dabreen dabre hin deebi'u jechuudha. Ka dhufu silaahuu ganaadha waan dhufu rabbumaatu beeka tokkichuma keessa jiru kana keessa gammadii ibaadaa godhe jechuudha. Rabbiin akki jee wa imma yanzaghannaka mina shayxaan yoo shayxaanii irraa tokko si bute rabbitti irraa maganfadhu. Shayxaanni aboo dalagaa irraa si ari'anii hojii si dhorkanii maal salaattee yoo siin jee yoo hidha gartee shayxaanni diin kee kana jijjiire yoo siin jee jalaa didi qaalii shayxaanaan godhin jechuudha. Shayxaana jala deemuun isin barbaachisu jechuudha yaa uummata islaamaa. Shayxaana jala deemuun hin barbaachisu. Yaalma namaa gama rabbii deebi obsi gama rabbii deebi ta'arraf ilallah gama rabbii beeksisi firra kaa hoggaa bal'oo keessa jirtu yaarifka fi shidda hoggaa rakkoo jirtu si beekaa jedhe. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا rakkoo wajjin bal'oo lamaatu jira aduun akka baatetti akka dhiitetti naftu subii boodaan dhufa jechuudha. Rakkoo tana hoo booda bal'oo dhufa bal'oo lamaatu dhufa beekuun ilma namaa hundarraa hoo barbaachisaadha jedhe. Yaalma namaa obsi badiirraa obsi khayrii dalagi gama khayrii jala deemu jechuudha. Ummata islaamaa obsi barbaachisaadha. المؤمن يبتلى مؤمنين مكرما وابتلاء الله له مكر ربي إساب بما يؤذيه وانس جنكون له وانس جنكون الترفة فايدة مكر قد فايدة قد إساب قبدي الفايدة الأولى مكر درا فايدة غرتي مكر قبو اختبار هذا الرجل في إيمانه ربي غرتي إيمانك إسلاله في مكر جتكفى إيمانك إلاله هل إيمانه صادق سنمتي kun dhugaa rabbi natti amanee jiramo natti amanne yoo shakkii irra jira jechuu silaaluuf si mokkoraa jedhe hojii irraa si ari'a jechuudha. Guyyumaatti salaat salaattee hojii irraa ari'amte jechuudha. Mokkorri kun wanni dhufuuf rabbiin imaana kee kana silaaluudhaaf hoggaa kana nama imaana gartee irratti jabaatu yoo hojii irraa ari'amtes obsu si barbaachisa jechuudha. طيب يا المنما المؤمن فالمؤمن الصادق في إيمانه مؤمن تجي دغارا إيمان ساقي سكن دغوم سيجرو يصبرني أبسا لقضاء الله وقدره وان غرتي ربي نتمرتيس وان ربي برادو فهم درتو ني أبسا جيابو ني أبسا أجي مؤمن نيجو ويحتسب الأجر أجس من داس رب الرأيقة وحينئذ يرو إنك سي أبسي يروسا يهون عليه الأمر تبيني سر الله فتيجي نبي أيوب عمتا ميكا amata 18 mokkorame ilmaan irraa fite qabeenya isaa irraa fuudhe dhukkuba qaama gallakkise jechuudha rabbiin. Balaa dhukkuba adda addaatiin isa mokkore jechuudha rabbiin. San hundaa'uu obsa isaa laaluudhaaf jechuudha. Eegas booda rabbiin itti bal'ise ilmaan isaatillee deebiseef qabeenya deebiseef isa dardara deebisee jaartii haadha manaa isaatillee dardara deebise jechuudha. Tanaaf obsi barbaachisaadha yaa uummata islaamaa. Obsi barbaachisaadha jechuudha. طيب ويذكر أن بعض العابدات قريد برتي تكراني دبتمت أنه أصيب بقطع أو جرح مدى تكاتو تلوفي يجي إسين أمو هلالا سن جتي هلالا نجي ولم تظهر نوئيتي خاكنا ركوب أسين ركوبا جنجي ني أوبسيتي فقيل لها نج إسين جاني مالي في ذلك سنكيت فقالت إن حلاوة أجرها عن سالي أكملت مداتنا دلس ركوب دو أوبسو دنديسي جناني مئة غرتي أوبساتو سنة إرام فتشيسي جتين مئة أوبساتو سنة إرام فتشيفتي جتين أوبسي برباتي ساريتو أوبسي برباتي سار نما هم دراو طيب أوبسي جاء مال بلا سدفتون درتيتو أوبسي المنا ما هم درتو برباتي ساريتو طيب فيكون ابتلاء للمؤمن مما يؤذيهم ولهذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم ارجما ربي وهو أعدم الناس الرجل ما خان إيمانك أبات رتي خرب سوداتو الرسوداتا نما خرب سوداتو تنموندر كان خلالة تي ركوبين ديرتنا لما ركوب ستو إني بيجان ركوب ستو تريجي أكسينا مو أبصورة تريجي أبصورة تريجي فإنه عليه الصلاة والسلام أصبر الصابرين أبصى ورا أبصوتي الرجال نما أبصوتي أبصى تريجي ومن هذا يتبين لك الحكمة من كون الله سبحانه وتعالى يبتلى المؤمن مؤمنين مكرمة جتون سيفا قالوا قباجي نمن مؤمنين مكرمة مؤمنين مكرمة مكرمة دام مكرمة أما كونه يعطى العصاة والفساق جتو والفجار والكفار العافية أمو نمن ربي والله عليه فيكبا خرا كافر في فاسق تكيتو وزنا قرو قفر شروقو كافر جي فيكبا رزقي كمان جتة خانت لالون قبدو قولي ربين خانت تغنيتي بودر رسالة لا خوف كان قولي وقد ثبت على النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي راود أركميتي جرا أكم كجو إن الدنيا الدنيا سجن المؤمن مؤمنا مناهداتي جنة الكافر كافر رمى ربي كفرف جنة قيس جراتها جفو فهم يعطون هذه العطيات خناتنا ربي نسالمني خن هذه طيبات لتعجل لهم طيبات في هذه الدنيا دنيا قيس تساني جرجر صوفي ربنا الدنيا تكافر كنا نمر سلاني فمنافقات تخن ني بريتشا أكنا قد جتين هنراريني خل إنسان الدنيا كنانيني آتي برو آخرت كناني تيجو أبسي يا المؤمنة أبسي مكرا سدفون درتي أبسي ويوم القيامة قيا قيامة ينالون ما يستحقون وان قرتي حقا قرتني أركتن جيسان جلت وان دلقتني قياسا جلت جلفمان قال الله عز وجل ربنا كجي ويوم يورد الذين كفروا للنار قيا وري ربي كفر يبدرنا النو قيا يبدر إنسان رفن ربنا كجون كافروتان منافقا فاسقا أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا أبليسو بري سنجا الدنيا ركننيتني هي طيبات خيسانا كتر كتني وان غاري كتي بشننتني ويدني فرشو الزناس غوتني هي قبين بيلا بطياره في وان دركتني لتعجل لو اكاي غرتيه واستمتعتم بها الدنيا رتتقننيتني فاليوم تجزون عذاب الهون الرجا فري بدا كنو من خيسان كنا جاني الدنيا رتدغارا قننيتني وان قنني اداداتيني وان فيتنون دركتني الرمو بدا قنني انا جاني جي ربين إساني ربين نقولني أكنا جاني جي ربين طيب إيه وانا أمة كافر أبانا جو أكنا جاني جي إبدان قنني جاني جي بما كنتم تستكبرون في الأرض سببا إسنا الدنيا ربونو ترتنين نما إسلاما هدو ترتنين نما إسلاما تفتشو ترتنين هاي نما إسلاما خانة جيفتنين خانة هدو ترتنين الرو خريب الداجاني جي ربين قياك يا ما يجون مالك جنان دلقتني خطا جاني بغير الحق وبما كنتم تفسقون سببا دتشيتي يغيس بونتني حق عملتي قبروتن كيرتو رورفتني بلسما نما دوركتني الرو خريب الداجاني جي ربين أكستي بدان غلط غلفتني غلفمني جي فالحاصل أن هذا الدنيا هي للكفار دنيا أنتم تكافرات أكفر قنانون يستدرجون بها وهم إذا انتقلوا إلى الآخرة خلاص أوقع آخرة الراقدانا دنيا تنراجتشو Tattiin qananiyan tana wajadul cadaab wal'iyaadu billah cadaab achitti arkataniiti achitti laaleeffamanii je. فإنه يكون العذاب أشد عليهم عذاب نسان الرد عليه سارتا لأنهم يجدون في العذاب النكال والعقوبة عذاب خيستي هوان نكلي في ألالا أدى أدى تنقرتي إذا برا نما قبدو أركتن بشايو بربادا معموم ورّي بالداخل ريا وملاها في خند وانجتهم. أما سوني نياتا مخزقوم جامو قوقا نياتا مرمان ساني ساني راباسو نياتا جتهم. تناني عذاب أدى أدى خنان قبتني جي إسانة تغيثتهم لأنه مع قوة محبوبهم في الدنيا ونعيمهم جبين يغرتي الدنيا جارتو تراني وان غرتي الدنيا رتي هدو قبانيم جچا اچرتي كس غبتني جي وان رب الدنيا رب والله نيم جچا صوبان ثاني دو مؤمن الدنيا تنرتي وخاغم ربي دياتو مؤمن غني مكر ادى داركتا ركوبات تلوفا فالمؤمن مؤمني من دار خير هذه الدنيا قام الدنيا تنرى وقاردهم فقد يكون قد انتقل من أمر يؤذيه وان سجن كرة ديم جام وان سلالي سرة ركبرة مسكين مرة ديم قام آخراتي جنة قيسة ربين إساك أنا نيسا أجي دوا من عقيدة أهل السنة والجماعة الرا ألا يقطع أحد من أهل القبلة بجنة ولا نار. عقيدة أهل السنة والجماعة الرا نم تكور جنتاتي تكور بدد يجون جرتو أكا قرتين مانتنا رافدان أبو بكر في عمر في عثمان في عائشة فان حفصة فان إبداتي ور إبداتي إبدك بتنجان كان يجو رافدان أكزجت شيعان شيعان جتو أهباشي نسكن جت دو عقيدان على السنة والجماعة دا عقيدان على السنة والجماعة دا نم تكو جنة أبل ور جنة تتم مرتيسين مرتيسين جتو مرتيسون انجرو تكو ربدات يعني مرتيسون انجرو إنسان أمه من نخون أمة قرتي مؤمن توتا خان قرتي أبو بكر في رضوان الله عليهم ور الرسول صلى الله عليه وسلم خلفاء ور إساني وجه جراد خرسول خراساني كبر داجين ابتدامه أمة خنا ور ربدات ينجتو أبل ور ربدات أبل ور جنتات جتون عقيدة السنة غيست انجرتو جتو مالف رقابه في انجرتو جتو خاصون أكميف نم ربي في رسول رقابه ملي ربي الرسول صلى الله عليه وسلم قابل أبل ور جنتات يوجي سنجتون دندنيا يوخنا أبل ور جنتات ور ربدات جتون دندنيا جتو مالف سنجنان لا تعلم إلا من جهة الوحي وحي رب الرعرف ملي بيسيني رب الرعرف ملي هم بيكم وحي متجرتي أكملت نم تقرأ بداية تقرأ جنة ذات دنيا رسول صلى الله عليه وسلم دعاء ساتين أبتي أبل ور بداتي أبل ور جنتاتي نمني بيهنجر ولا يعلم حقيقة الخواتم نمني تقوان تمر إسا أكدت دو نمني بيهنجرو آخران إسا لا إله إلا الله رشادة قبته دو في أبتشورا بيدو يفون من بيكون جروجو ربي قلت يا مريم لأن المسلم الموحد مسلم ربي تكتشون لا بد له من دخول الجنة جنة سين الرا إسا في سنجرو إذا شهد الشهادتين أقال إلى شهادة رما لما أبت جتشو يرورو كيسابات سن وقد يعذب الله على ما اخترف من الذنوب دليني دلقي ربي سني في سكت عاتي جنة إساني ناكا بودا خم بيكا نما تويد الردو يجو خم بيكا ما تهون نرى برباچ. وقد ثبت في النصوص أن من كان سنة دون سن البلوغ من أطفال المسلمين جولين غرتي أصوم بلغين سني نساني أصوم بلغين أمن نساني جولين إسلاما أوغان ندوي رعاية غرتي نبي إبراهيم كيست أركما وزجارتي سارة وجه أشت أركما جتهم بيكما جراجي وأنه يكون شفيعا لوالديه يوم القيامة هذا عباساتي مغنتتها جتهم بكم جراجي وما ذكرت الأخ أكان جتهم تنا فمة إسلاما نتي أرانتنا بلا رفتهم درتي أبسو نرى برباتي سارة عقيدة السنة والجماعة صفة ربي تي في صفة غرتي أكاتا غرتي سين رسول صلى الله عليه وسلم في صحابان الرد برانيت رتي جبي فني أبسو نبرباتي سارة جولي يوس رادوتيس ونفيتيو رفتوس أبسون برباجي سيجو مالف الرسول صلى الله عليه وسلم ابن عباس امرأة السودان تجامت أتت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي دفتيتي Faqaalat kiyatteen inni usra annii gaggabaa jetteen wa inni atakashafu fad'u allahi huccuu narraa saaqamte hoggaaniif hin gaggabee du'aa godhii jetteen. Qaala in shi'ti sabarti walaka aljanna yoo feete ni obsita jannanni mana keeti jeen. Wa in shi'ti yoo feete da'awtu allaha yu'aafiik rabbiin sii kadhaka rabbiin si fayyisuu jeen. Faqaalat asbir niin obsaa jetteen. Faqaalat inni atakashaf garuu niin obsaa akkuma waan hoggaan gaggabe huccuun narraan saaqamne du'aa godhii jetteen jechuun. Tanaaf ummata islaamaa obsi barbaachisaadha. Waan nama dhufaa hundarrattuu obsuun balaa hundarratti barbaachisaadha jee. Du'a rabbiin ayata quraanaa keessa bayaansee jira waan obsa namarraa balaa namarraa khafiifa godha jechuudha. Sun maali yoo jenne ammas rabbiin akki jee arra yoo addunyaa irratti hidhamtee altiree kasi kaayanees diinii jecha laala. Yoo dalagaa irraa ari'amtees yoo gartee ilmoon sirraa duutees haati manaa tajaalattuu sirraa duutees yoo qabeenya khasaartees yoo gartee rakkoon adda addaa sirraa dhuftees rabbiin quraana keessatti akkana jee. Akkam jee ubashiri saabiriin gammachiisi warra obse gammachiisi balaatti dhuftu hundarratti warra obse gammachiisi. Alladhiina idaa asaabatum musiiba kan musiibaan hoggaatti dhufte ilmoon irraa du'u haadha abbaan du'anuu wanni feete taatu qaaluu innaa lillaah wa innaa ilayhi raaji'uun. Nuti duraanis rabbiin nu uume rabbiin nu fide hoggaa duunillee gama rabbiin deeffamna hayyee du'a yoo taates namuu irraa nafu warra ja'u san rabbiin ni gammachiisaa jee. Tanaaf uummata islaamaa dhaamsi kiyya dura obsi kan jedhu obsi nama hundaafu ka hidhaa jirtu obsi kan gartee hidhaa jirtu obsi kan cafaqamu jirtu obsi diin kan jijjiirin ka dalagaa irraa ari'amtes obsi kan gartee hojii dhabdes obsi ibaadaa kee gadi lakkisin diin kee gadi lakkisin. Obsi barbaachisaadha. Gurbaa tokko gaaf tokko biyyoota Masirii keessatti re'ee 5 qaba salaata salaati jedhanii isaan salaanne salaata irratti gorsan jechuudha. Hoggaa inni dura subii salaatee re'een takka duute achirraa eegalteeti 4 hoggaa dhumte takkitti hafte salaata dhiise jechuudha. Akkasii halkan takkitti hafte ciisuu hoggaa didde rakkaa lamaan si salaatamoo narraa ciifte jeen jechuudha. Mokkorri ni dhufa rabbiin hoggaati ibaadaa eegalte si mokkoraatii mokkora kanarratti haa obsinu. Nama meeqaatu obse mee diin irratti warra obse laala. Sumayyaan diiniif jecha duute shahiidummaa islaamarraa tan dura duute isi Bilaal ibn Rabah diinii jecha qixaaxame hanqa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu isan bitin ridwaanullahi alayhim jamii'an diinii jecha qixaaxamuu turan. Sahaabota meeqaa diinii jecha Makka keessa qixaaxame meeqaa cafaqame meeqaa tumame ama 13 meeqaatu qixaaxa Qureeshii dadhabee Habashatti biyya teenya Itoophiyaatti godaane meeqaatamtu dadhabee Madiinatti godaane meeqaatamtu diin kanarratti qixaaxame meeqaatu diin isaarraa deebuu didee mishaaraan maqaa mataa isaa magaasan gargar baqeessan jechuudha. Musiibaan dhuftu balaa si dhuftu hundarratti obsi diin kee jabeeffadhu lakki maasiyaas obsi dhiisi maasiyaa irratti maasiyaa dalaguurraa obsi khayrii dalagi waan ruheen feetu tana jalaa didi waan rabbiin feedhu hojjedhu rabbiin keessa nu haa xaharu warra obsee akhiratti illee milkaa'u rabbi nu haa godhu. Obboleen keenya biyya keessatti rakkachaa jiranii fi hidhaa jiran ummata islaamaa biyya jiran hundattu rabbi haa nassaru obsa rabbi haa kennuuf diin irratti nuuf isaan illee rabbi nu haa sabachiisu. Hada wallahu ta'ala aalam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.